Adda addaa. Kee malee jirti durbi. Maal ijoolleen 18. Allah. Sharafeeri baadiyyaa buna qunnaa afur dugdatti xiinaattee isa magaa katamaa lakkala bareedee xuruurtuun adeemtuu miti gaazexeessa sana gaangoo jala baasii maltu gaangoodha jedhama. Isatti buna jambii afur feenee ani gaa gisee sana laa jala keessaasi anatu cuufaran kaasin qabu harka qalleeyyiidha. Jarri baajii koo kun ana baachisu. Buna qishiraa asii miti guuma'ii kaanee geera'ii kaanee finnee asilaamaa aggaaroo baafoqaa kanatti gurgurree deebinaa gaaf tokko gisee nu dhannee malkaasii kan ibbaadhi koo gisee nu geenyu bosonuun haadha fayyaan gangalata Afrikaa. Jennaani Jamaal Qalloo gisee sana nu bira jirti. Eeboo isa dhunnuma sagalii kana baattee deemti fuutee luqqeettuu isaatti qaxxam goote. Shee Mahammad Zeentu sheekii dhagaa gisee sana irra bu'anii gorra'anii. Egaa gaa ijoolleen jala akka burtukee baasinaaf kun egaa diimina kana waaddee waaddee nutti kenniti. Booddee Naziifi baadii koo abballeen du'e rabbi raamata godhuufi asii diimina kana utuu nyaatu nurkatti hudhame gorora afaanii nu badee diimina hudhame kana qalloodha hudhame. Gorora afaanii nu badee hiddullaanaa kana goona achumaan booddee gaa afuritti deebi'ee akka sanatti gaa kunoo jenne kan koo immoo laa mucaasa kana laali dhaqaa dhaqee naa gamsiise. Ijoollee koo kibbisa badi ruka. Ijoollee koo keessaa eddeen dhufee biyya na bu'e wallaale. Haati kumaan deenye. Haadha kumaatii gayyaadha. Gayyaadha. Sharafee fuudhee gadi niinne. Sharafeetu isaa fi intala durbaa Kaziinaa jedhamtu deessee booddee egaa adda adda. Kee malee jirti durbi. Maal ijoolleen 18. Allah. Kunis isin didee. Warri idda yoo akka lalatti si qalii jedhan malee ija immoo isi kalalaa doktoriin naa kennee giseen akkana quraana qara'uyyii hin mul'isu. Qaraatanittuu. Quraana qara'uudha. Sheekota guuma irratti hin fixee hoo. Duraani gaafumaaf hin itti rarra'a. Amma immoo dadhabeetuma jennaan lafa koogaa yakutoo kenne namni yakutoodhuma qotee naa galche. Baaqelaas, boqqolloo, xaafii. Eessa lafti keessan? Baay'atuma ka gararree mana baasi malee. Gararree mana baasi malee ka'ee gafoo gamaatiis kooti. Gafoo gama jara baadhiggayi. Maa barcumni moo hin jiru dur? Kun katamaa jira malee. Jira, abbaa jira. Dur barcuma mukaatii amma kun laastitii ta'e. Eh, akkas. Akkana Akkam isin? dhagaa dhagaa alhamdulillah. Eh, gadi keessa mana jiru? Maala jiru. Buna danfisaniiru? Olaa eegisee kooti yeroo lafaa kaati jette. Isa galgala magiribatti rafte. Eh. Hamma sa'aatii 3 hudduudhaaf jira. Deema obboleessa kee fidi yookaan firmaa keen harka sii kaa'a. Eh. An sangaan qamada. Eh. Qoonqoodhaan na ajjeefte qaali. Eh. Hin kaatu lafaan kaatu. Eh. Isa ganama galgala magiribaatti akkana qoccoo mataa qixxaanutti kennite kan liqimsee rafe kaan isa deeminaanii faana kee bulaa. Eh. Hin kaatu lafaa kun. Uff, yaa Rabbi. Miidhamtan. Ijoolleen innaan buluu dide Eh. burtukeen suudii jirti. Akkanaa. Lama kana sinnaa bite. Eh. Amma otuu adutti kun hin howwin Eh. adeeme tadha hoolaa wayiin fide hoolaa wayii huqqattee Eh. isan iyyi katamaa kana fide gurguradhee taggala. Maa katamaa rukkataa nyaata? Warra baqallabu bita kajool. Baadiyyaadhuma irraa dhufaniyyi Eh. warra qallabu warra makiniinii obaasee qallabee gurgurutu bita malee maal hoolaa waan gogaan irraa bahu miti.